Qur'aana bareedaa kalimaa ilaahii jala deemu dinne. Bagaan dhageessaan ayyuhal ikwaani. Bagaan dhageessaan ayyuhal ikwaani. Keessummoonni bagaa nagahaan nu dhuftanii, ustaazotaaf urjiiwwan isaanii. Ustaazotaa fi urjiiwwan isaanii. Anaa dhufu, bagaa nagahaan nu dhuftanii. Hin qorrinaa shaashaa jedhaa barattoonni. Guyyaan keessanii yaa markazul imaanii. Eebbaa markazaa keessanii taasiftanii. Yaa hoogganaa baabaa markazul imaanii. Ustaad Anas Ahmad, akkam naa jirtanii? Ustaad Anas Ahmad, akkam naa jirtanii? Jingalmaan gahuudha keessan kaayoonii. Jingalmaan gayuu kaayoon keessanii. Halkan guyyaa dhalaffaatanii yoom teessanii? Yaa ustaadan koo diin barsiiftanii. Yaa ustaadan koo diin barsiiftanii. Gariin barattoota sirraa hafanii akkan gaafanne baqdii isaanii. Akkan gaafanne rakkoo isaanii si dhiisanii liiftii sirraa kan qabatanii. Abshir yaa ustaada koo, jannataa jazaanii. Abshir ustaadaan koo, jannataa jazaanii. Jabaadha ammallee sin amiironni, jechaa fi gochaa waa meeqa kan mudattanii. Jechaa fi gochaa waa meeqa taatanii. Waa hedduu gartaanii mudattanii, diiniif malee ni dhiiftanii hin qabdanii dirqi. Jabaadhu ammallee yaa amiira markazul imaanii. Yaa faana milkii halkan guyyaa takkaa hin teenye, kottaa ol bahaa jettee nu yaamti markazal imaanii. Guddachuuf amiira gaarii argatte faana milkii. Bagatti gammaddan isin barattoonni markazul imaanii. Bagatti gammaddan isin barattoonni markazul imaanii. Faana milkii yaa faana milkii. Faana milkii yaa faana milkii. Akka maqaa kee kaayoo fujiin kee markaza isii ol kaasuudhaafi. Markaza isii ol guddisuudhaaf barkaayoon isii. Qalbii banii fi qur'aana keetiin na gammachiisi. Jalaala isii qalbii barattoota keessa buusi. Waliin gahii fi waliin jibbinaa wal jaaladhaati. Wal jaalatanii hin qaban jinqi. Jabaadhu absii galmaani geessaa yaa faana milkii. Jabaadhu absiir galmaan ni geessaa yaa faana milkii. Tokkummaadhaan ka'aa hunduu wal qaba. Tokkummaan ka'aa hunduu barnootaan. Tokkummaan ka'aa mi barattoonni, eebba markazaa teessanii taasiftanii. Eebba barattoota markazul imaanii kan xiqqaa guddaa dhiiraa dhalaanii. Bagaar dhageessaan ayyuhal ikwaanii. Bagaar dhageessaan ayyuhal ikwaanii. Barattootaa fi ustaazowwanii. Barnoota barnoota nuun jetti ummaanii. Mee eessa jirraa nu hardha ilmaanii? Mee eessa jirraa nu hardha ilmaanii? Dukkaana qabriitiif ifaadha quraanni. Barnoonni quraanaa ifaadha dhugaani. Yaa gammachuusaa yaa gammachordhaa markazul imaanii. Qur'aana bareedaa kalimaa ilaahii jala deemu dinne nuti tuffannaanii. Jala deemu dinne nuti tuffannaanii. Kalimaa ilaahii. Kotta haa barannu Quraana bareedaa irraa hin fagaannu yaa seera bareedaa murtii waa maraati nusin murteeffaannaa Quraana Rabbiiti nusin murteeffaannaa Quraana Rabbiiti situu murtii taha murtii waa maraati simatu nuuf taha murtii waa maraati. Ittiin murteeffadhaa nun jedhan kunoo nabiyyiin Rabbiiti. Dhaamsa hedduu nutti dhaamanii waa'ee barnootaa mee maal himanii? Waa'ee barnootaa mee maal himanii? Wallaalli fokkaataa laalaa dhugaanii. Wallaalli fokkaataa gurraacha kaciile bakkaan nama hin gaahu karaan isaa qiile. Waa wallaalli qaabu maalirraa akeekan ka argiisa dhuge hadhaa isaa beeka. Kanaafuu ijoollee barnoota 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 tokkummaan ol kaane kottaa barannu harka wal qabaanne fakkeenya haa taanu karaa sunnaa nabii kottaa haa qabannu nuti hanga yoomii sunnaa diina dhaallu nuti hanga yoomii sunnaa diina dhaallu kottaa barattoota tokkummaan haa kaanu tokkummaan haa kaanu barnoota barnoota kottaa haa kaanu nuti hanga yoomii gargar facaanu. Nun jedha kunoo baraa tokkummaani kottaa barannu markazul imaani. Bagaatti geessan ayyuhal ikwaani. Bagaatti geessan ayyuhal ikwaani. Guyyaa gammachuu ilmaan teessanii. Guyyaa gammachuu ilmaan teessanii. Jabaadhu ammallee markazul imaani. Ni guddata abshir galmaan ni geessa. Barattoota hedduu ganaa eebbisa. Kanatti hin dhaabu fagoo kaayoonsa. Asitti hin dhaabattu fagoo kaayoonsa. Ganaa barattoota hedduu eebbisa. Jabaadhu jabaadhu ammas tokkummaanii. Bagar dhageessan ayyuhal ikwaani. Bagar dhageessan ayyuhal ikwaani. Bagar dhageessan ayyuhal ikwaani. Qur'aana bareedaa kalimaa ilaahi jala deemuu dinne nuti tuffannaa.